biyyi kan ijaaramtu yookaan kan diigamtu darbaa darbii yookaan immoo walharkaa fuudhiinsa dhalootaani. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed marii fi falmiin siyaasa dinagdee Itoophiyaa yaadamaa fi falaasama akka bureeffatu carraaqqii taasisaniin yeroowwan garagaraatti kitaaba barreessuun dubbistootaaf dhiyeessaniiru. Keessattuu ministeera muummee erga ta'an booda kitaaba ida'amuutiin tokko jedhanii jalqaban. Kitaaba lammeessoo daandii ida'amuu mata duree jedhuun katabaniinis imala daandii ida'amuu akeekan. Itti aansuun dhaloota ida'amuu mata duree jedhuun kitaaba barreessaniin dhalootichaaf galaa ka'an. Tibbana ammoo kitaaba afuraffaa isaanii mata duree mootummaa ida'amuu jedhuun maxxansiisan eebbisiisaniiru. Kitaabichi amaloota mootummaa ida'amuu fi kallattii egeree guddinaa fi ce'umsa Itoophiyaa irratti xiyyeeffata. Dhimmoota cabiinsa Itoophiyaa uumanitti gaabbuun xiiqeffatee gaabbii keessaa bahu fuuldura mil'ata. Ilmi Abbayaa maaf dheebote jedhee daandii dheebuu isa baasu akeeka. Cabiinsota gurguddoo Itoophiyaa keessaa inni ijoon tokko Shiraan galaana diimaarraa dhiibamtee hulaan galaanaa itti cufamuudha. Kun dhaloota xiiqessuu qaba. ዛሬ የኛ የሆነውን ቀይ ባህር መልሶ ለመጠየቅ የሚሰጋ የሚጠራጠር galaana diimaa keenya ture har'a dhaloonni deebisee gaafachuudhaaf yaadda'uu fi shakku uumamuun qaama cabinsa xiinsammuuti. Hin dandeenyu jedheeti yaada. Ani isiniifan mirkaneessa Itoophiyaan ni dandeessi. Mootummaa ida'amuu keessa xiiqii qofa miti. Abjuun dhaloota ida'amuu dhugoomu jira. Innis bakka ulfinaa iddoo duraa galaana diimaatti deebi'uudha. ኢትዮጵያን የሚያክል ሀገር ኢንካፕሱሌትድ ሆና ለልጆቻችን መሸጋገር አለበት ብሎ ማመን ተገቢ ሐሳብ አይደለም። Biyyi Itoophiyaa ga'u teessuma lafaatiin hidhamee ijoollee keenyatti darbuu qaba jedhanii amanuun yaadama sirrii miti. Kana milkeessuudhaaf dirqama waraanni walitti bu'insi ni barbaachisa jennee hin amannu. Kanaaf waggoota 5 kadhachaa kan turreef ammas karaa nagaatiin seera idil addunyaa bu'uureffachuudhaan balbala Itoophiyaatti cufamee fi hiyyummaan maqaa waamsise obbaafachuu qabdi jennee waan amannuuf waltajjii kamirrattiyyuu Itoophiyaa wajjin karaa nagaatiin mari'achuudhaaf qaamni eeyyamamoo ta'e yoo jiraate harki keenya kan yeroo kamiyyuu caalaa diriirfameera. Haa ta'u malee Itoophiyaan teessuma lafaatiin hidhamtee bara baraan jiraattii jedhee lammiin Itoophiyaa yaadu yoo jiraate inni nama du'eedha. ኢትዮጵያ የጂኦግራፊ እስረኛ ሆኗ ለዘላለም ትኖራለች ብሎ የሚያስብ ኢትዮጵያዊ ካለ እርሱ የሞተ ነው። ሰላም ታስቀድማለች። ነጋ ዱርሲቲ hiyyummaa irratti ni qabsoofti. Ulaa ittiin baatuu fi galtu ni tolfatti. Kuni waan hin hafne ta'uu hubattanii obboleewwan keenya yeroo gabaabaatti mariif of qopheessuu qabu. ቶቻችን በፈጠነ ጊዜ ለድርድር ራሳቸውን ዝግጁ እንዲያደርጉ ማድረግ ነው። xiyyeeffannoon guddaan mootummaa ida'amuu egereedha. Kan kaleessa jallate boruuf qajeelchuudha. Karra biyyatti cufame malaan banuudha yookiin dhaloota dhufutti amaanaa kennachuudha. መንግስት dhimmi ijoon mootummaan murteessaa ta'uuf hadharra dhaabbatee boru hojjechuu danda'uu isaati. Hadharra jirra. Kanaasuuf nu waa'ee ulaa ittiin baanuu fi galluuti. Ulaan sun yoo milkaa'e warra as jirru keessaa walakkaan keenya lubbuun jiraachuu dhabuu dandeenya. Haa ta'u malee ijoolleen keenya biyya ulaan itti cufame keessa kan jiraatan hiyyeeyyii fi kadhattoota osoo hin taane ilmaan seenaa hojjetan ta'anii misooma isaanii ariifachiisanii kanneen uummata obbolaa deeggaran ta'u. Imalichi guyyaa tokkoon hin xumuramu. Abjuun halkan tokkoon hin dhugoomu. Gorsaa fi obsaan yaadama walooma fi malaan bira gahama. ካን ኦብሳ ካን ጎርሳ ጉዞ ግን ወደፊት መሆን አለበት። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። Mootummaan ida'amuu guddina hunda galeessa Itoophiyaa milkeessuu fi ariitii kalaqa baay'inaa fi qulqullina irratti xiyyeeffachuun murteessaadha jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed mata duree ilaalcha mootummaa ida'amuu bu'aa dameewwan jedhuun hooggantoota olaanoo paartii badhaadhinaa fi leenjii kennaniin dhimmoota biyyoolessaa irratti hojiiwwan mootummaa ida'amuun hojjetamaa jiran irratti xiyyeeffachuun ibsanii jiru. የመደመር መንግስት ሲባል መያዝ ያለባቸው ፖይንቶች mootummaa ida'amuu yeroo jedhamu qabxiiwwan qabatamuu qaban tokkoffaan kalaqa, dhimmi lammaffaan ilaalamuu qabu immoo ariitiidha, kan sadaffaa baay'ina, kan arfaffaa qulqullinaadha. Dhimmoonni kunneen maal jechuudha jechuun keessaniin oolu. Hedduu kalaquu kan hin dandeenye qulqullina mirkaneessuu hin danda'u. Kalaqa hedduu hojjetamu keessaa milkaa'inni hedduun argama. Hedduu kalaquun immoo si'aayinaaf barbaachisaadha. Namoonni saffisuu hin dandeenye yeroo kennameef keessatti kalaqa barbaachisoo hojiirra oolchuu hin danda'u. Hedduu yeroo oomishnu, hedduu yeroo fiignu qulqullinaan wanta hojjetamu baasuu dandeenya. ኳሊቲን ከዚያ ውስጥ መዞ ለማውጣት ያግዛል ማለት ነው።
Waggoota muraasaas hojii misooma qonnaan sadarkaa biyyaatti hojiin hojjetamaa ture jajjabeessaa ta'us hojii misooma qonna keenya dugda qotiyyoo irraa buusuun hin dandeenye jedhan ministeerri muummee Dr. Abiin. Kanaaf immoo sababni guddaan daandiin kalaqa keenya harkifataadha jedhu. የግብርና ሪቮሉሽን ከጀመሩ አገራት ተርታ የምንመደብ ቢሆንም እስከ ዛሬ በሬና ገበሬን ማላቀቅ አልቻልንም። Ce'umsa qonnaan biyyoottan sadarkaa gaarii galmeessaa jiran waliin ramadamnus hanga har'aatti qonnaan bulaaf qotilee adda baasuu hin dandeenye. Kun ammoo harkifannaa fi ofitti fudhannaa nuti kalaqaaf qabnurraa kan maddeedha. Dhimmoonni kunneen ce'umsa teekinooloojiif barbaachisaadha. Tokkoffaan Itoophiyaa keessatti itti fayyadama teekinooloojii hojiirra oolchuuf waggoottan 80 ol nutti fudhate. Teekinooloojiin daandii baaburaa waggoottan 45 hanga 50 tureera. Kanneen itti fayyadama elektirooniksiis bara 1875 irraa kaasee hanga har'aatti waggaa hedduu nutti fudhateera. Albuuda awutoomobiliif kanneen biroo immoo waggoottan 65 tureera. Kun jijjiirama guddaa agarsiiseera. Inni shanaffaan ammoo yaadama quunnamtiif teelekoomii. Kun hanga har'aatti jira. Gama kanaan wantoota duraan turan irraa kan ammaa maaltu adda taasisa yoo jettan bu'uuraaleen misoomaa diinagdeen guddateera. Hojimaanni hojiis jijjiirameera. Tooftaan jireenyaas jijjiirameera. Magaalonnis babal'ataniiru. የአኗኗር ዘዬ ተቀይሯል። ከተሞች ተስፋፍተዋል። Ce'umsa teekinooloojii sadarkaa addunyaatti jiru fayyadamuun wabii midhaan nyaataa fi kanneen biroo milkeessuun barbaachisaadha jedhan Dr. Abiin. የኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ለዓለም ያስገኘው ነገር በከፍተኛ ደረጃ የምርት መትረፍረፍ ce'umsa addunyaa kanarratti argamaa jiru wabii midhaan nyaataa dachaan akka dabalu taasisuudha. Biyyoonni kanarraa qooddachuu hin dandeenye gama tokkoon hin dhageenye yookiin dhimmoota biroon daangeffamaniiru. Yoo dhaga'anis kalaquu hin dandeenye jechuudha. Waggoottan 3 darban yeroo waa'ee dirooniif kan biroo kaasnu akkuma yaadattan namoota hedduuf hibboo ture. Dhimma artificial intelligencees yeroo jennu hedduu keessaniif qoosaa ture. Har'a garuu qaroomneer guddanneer biyyi jedhu oomisha isaa yeroo dhiyeessu anis bar yaaleeraa jedha. Nutis akka biyyaatti hin teenyu haa hojjennu wanta jechaa turre hojjenneera. Ce'umsa qonnaaf teekinooloojii irrattis dursinee yaalii akkasii osoo gaggeessine sadarkaa biyyoota guddataa jiranii gahuu dandeenya ture. Rakkoon kaleessa ture akka deebi'een dhufneef yaaliin taasifamaa jira. ያ ድጋሚ እንዳይደገም ነው አሁን ሙከራዎች የሚደረጉት። Waggoottan darban hojjechuu osoo dandeenyu harka marannee taa'uun rakkoof nu saaxileera kan jedhan Dr. Abiin rakkoo akkasii keessaa ba'uuf mootummaan hidhaamu xiyyeeffannoon hojjetaa jira kaasuum. ራሱ ፈጠራን ማምረት ሲቻል በችግር አለመታጠር በመፍትሄ መሻገር ሲቻል Kalaqa hedduu hojiirra oolchuun osoo danda'amu dhimmoota xiqqaan daangeffamee turre keessaa ba'uu osoo dandeenyu rakkoo daangeffamneef furmaata barbaannee keessaa ba'uu dhabuu osoo dandeenyu hojiiwwan milkaa'ina qaban hojiirra oolchuuf jalqabbii jiran jajjabeessuun dirqama. Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti hongeen ni beekna. Dhimma waliin jiraachaa guddanne lafa ciccites ni beekna. Kunis rakkoodha. Hirkattummaa roobaas beekna. Jijjiirama qilleensaas beekna. Kun hunduu rakkoowwan keenya. Rakkoo nu mudataa jiran mo'achuuf maal gochuu qabna? Lafa bal'aa qabna. Qabeenya bishaanii hedduus qabna. Humni nama hedduunis jira. Kana hundaa qabaachuu keenya erga beeknee wanti nurraa eegamu lafa ciccite osoo hin taane lafa bal'aa jiru kilaasteratti jijjiiruudha. Lafa gabuu ture gara oomishaatti galchuudha. Oomisha qamadii bona babal'isuudha. Kana yeroo goonu furmaata finnee jechuudha.